akkam nagaa jirtu uummanni Oromoo kan keessaa kanadha hundi keessanii baga nagaa taatanii namni heerumuu barbaadan namni waa qabdan galii TikTok irra naanna'aa ture namoonni dubartoonni heerumuu barbaadanii bilbila kanarratti naquunnamuu dandeessu jedhee poostii godhee ture fuula miidiyaa TikTok irra namoonnis TikTokiin kun vaayiraalii bahee miidiyaa irra naanna'aa ture nutis akkuma jedhee lakkoofsa isaa fudhanneetiyyuu irratti bilbilee turre waan ni jedhee walumaan dhaggeeffannaa daayoo de viidiyoo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Akkam nagaa. Naguma jirtu? Sima jira alhamdulillah. Ayyoon yurda. Baga jiraattan. Namni sanirratti ijoolleen galee fotoo fi ol maxxansitee. Ma beeksisa wayii argeetan sidii bilbileemi viidiyoo keessa TikTok irratti argee intalli wayii bilbiliiti naa gaafadhu jettee jennaan sinii bilbilaa jiraam. Ilaa nagaa qaba. Namoonni qunnamtii namni dubartii bargaarii barbaadu nama qoramuu qabu nama barataa nama waa qabu wali qunnamsiifnaa jenneetu malee. As keessa homaan qabu. Intala wayiitu jirti birrii hin qabdi. Birrii sin qabdi intalli naa gaafadhu jettee naan sinii bilbilee ofii seetii leeyyoftee jennaan sinii bilbilee sinitti heerumuudha moo silaa nama biraatiif? Nama waggaa 55 maal godhaa maal? Nama waggaa 50 55 nama guddaa ofii miti bari nama muluunuu mazaggabanii. Mobaayila ofitti mazaggabdee ulaagaa guutee ismee isii barnoota isii bakka itti dhalatte nama ismee hagamii barbaachii waan akkamii barbaachii achi waliin madaachifnee itti barfuratame. Akka fuudhaaf heerumaa wal agarsiisuu jechuudha. Gaafa qoratamee ka'e. Nam lama sadiitu qorata. Namticha barbaadu sanii tilifoona isii dabarsanii fi waliin haasa'ee yoo taatee jedha. Gaafsan isiin dhiyaatu jedhanii. Isiin immoo xiqqoo seeseenis namuma umuriin deeme waan ta'eef sini seeteetiyyuu sinitti heerumuu barbaaddeetu seeni bakka dhiisaa bakka isini seetee seensidha. Ismii guddaalleen rakkoo miti. Namni waggaa 60 akka barbaadu jira dhiirti. Isinuma feete kaaseen isinuma feete kaa isin hin fuutanu? Ani maal godhanu maan fuudhu? Isini kaa isin seete bakka meeqoo yaa gaafadhee isinitti maa? Anuu maan fuudhu maal godhamaa? Eessa keessa silaa biyyi? Yaa Shaashamannee ganda duwwaa tokko keessa. Shaashamannee yaa? Waanuma qunnamsiisa malee. Anara balleen qunnamsiisa faranjiilleen qunnamsiisa Kanadaa irraa Ameerikaa irraa biyya maraanuu wal qunnamsiisa. Saraan dura godhaa ture wannaan odoon ta'in tilifoonuma. Tilifoonuma Ingiliffas hin dandeessu afaan? Arabii danda'a. Akka itti kabiraa achi jira sanii wal maxxansiisaa ture. Daldalaadha jechuudha. An akkasitti wal qunnamsiisee ta'ee yoo qoradhee likkii hin ta'a jedhamee ilaalame. Walitti haasofsiisanii walii haasofsiisanii walii yoo galeen gaa'ila akka seeraati. Isin gidduudhaa waa argattu jechuudha. Kiristaana taatu haala kiristaanaati. Isin gidduudhaa waa argattu jechuudha. Yoo barbaadannuu kenna yoo barbaadannuu gaafadha. Iseenoo bakka isaanii seeteetu seenis umriin see gatii deemeef isaan seeteetu sinitti heeruma jette bakka gaafadhee nan gaafadha bakka mee. Hin jiran namni waggaa 60 man jiran gama zaggabame. Ayyee bakka ishee ayyee.